Hayyaa shamaa kan jirtu hordoftoota Daandii Akkaadaamii. Kun chaanaalii keessan Daandii Akkaadaamiidha. Gaaffii keessan irratti hundaa'uudhaan hawaasa kutaa torbaffaa boqonnaa shanaffaa qabadhee dhiyaadheen jira jechuudha. Hawaasi kutaa torbaffaa boqonnaa shanaffaan seenaa Afrikaa durii jedha jechuudha. Boqonnaa shanaffaan seenaa Afrikaa durii jedha jechuudha. Kanaafuu boqonnaa kana maaliin godhee viidiyoo lamaan akkan xumuriitti isiniif hojjedhe jechuudha. Viidiyoon kun dheerachuu danda'a waan ta'eef seeraan nu hordofaa. Viidiyoo har'aa keessatti yookaan paartiiwwan har'aa keessatti shan tuqaa tokko mootummaa Misir durii kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Isa qofallee miti. Gilgaala shan tuqaa tokko yookaan gaaffiiwwan mootummaa Misir durii keessaa ba'an waliin ilaalla. Maaliif isinii gilgaala boqonnaalee nu hojjedha waan jettaniif jechuudha. Dabalataan immoo paartii marraa keessatti mootummaa Nuubiyaa durii waliin ilaallaa jechuudha. Paartii lammaffaa yookaan viidiyoo lammaffaa keessatti immoo boqonnaa shanaffaa viidiyoo lamaan xumurra isiniin jedheera hire. Viidiyoo lammaffaa keessatti immoo maal waliin ilaallaa? Gilgaala mootummaa Nuubiyaa durii keessaa ba'e gilgaala shan tuqaa lama waliin ilaallaa jechuudha. Dabalataan immoo shan tuqaa sadii qarooma Meeroo'ee durii waliin ilaallaa jechuudha. Sana booda immoo gilgaala shan tuqaa sadii qarooma Meeroo'ee durii keessaa gaaffiiwwan ba'an waliin ilaallaa jechuudha. Erga kana xumurree booda boqonnaan kun waan xumuramuu fi cuunfaa boqonnaa shaniillee haala ajaa'ibatiin shoortii nootti isinii qopheessineerraa isallee ni ilaallaa jechuudha. Sana booda gilgaala boqonnaa shanii ilaallee boqonnaa shanaffaa xumurraa jechuudha. Har'aaf kan waliin ilaallu paartiiwwanii mootummaa Misir durii kan jedhuu fi gilgaala shan tuqaa tokko waliin ilaallaa. Shan tuqaa lama immoo mootummaa Nuubiyaa durii waliin ilaalla jechuudha. Haasaa isin ittiin baay'isu chaanaalii kana Daandii Akkaadaamii subscribe, like, comment godhaan isiniin jedha. Kallattiidhumaan gara barumsa keenya irraatti dabarru. Hayyee maal jedhaa shan tuqaa tokko mootummaa Misir durii jedha jechuudha. Noottii kana hundumasaa harka kooniin isinii barreesse jechuudha. Harka koodhaan hin barreessee kitaabarraa barreessuun na jibbisiise. Kitaabarraa isin barsiisuun xiqqoo nama jibbisiisaa. Isinitti illee hin tolu jedheen haala kanaatiin shoortii nootti qopheesse kitaaba guutuu bifa ajaa'iba ta'een akka isiniif ifutti barreesse jechuudha. Kanaafuu seeraan nu hordofaa. Mootummaa Misir durii jedha jechuudha. Mootummaan Misir durii kaaba Afrikaa naannoo sulula laga Naayil keessatti kan hundeeffamedha. Mootummaa Misir yookaan Misir durii amma kan waliin ilaallu seenaa Afrikaa durii yookaan bara qarooma Afrikaa durii waliin ilaalaa jirra hiree. Boqonnaa kana keessatti immoo qarooma Afrikaa keessaa mootummoota sadi ilaalla. Mootummaa Misir durii, mootummaa Nuubiyaa durii fi mootummaa Meeroo'ee durii waliin ilaalaa jechuudha boqonnaa shan kana keessatti. Jalqabarra kan jiru mootummaa Misir durii jechuudha. Mootummaan Misir durii eessatti hundeeffame? Kaaba Afrikaatti hundeeffame jechuudha. Misir jechuun Ijipti jechuudha. Bakka Ijipti warreen Itoophiyaa fi Ijipti sababa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaatiin wal lolaa jiran Abbayyaatiif isaadha jechuudha. Mootummaan Misir durii kaaba naannoo sulula laga Naayil keessatti hundeeffamedha jechuudha. Sulula laga Naayil jechuun yaa laga Naayil. Naayilii Ijipti keessa darba yookaan Misir durii keessa darbaa jechuudha. Yeroo galaanaatti dhaqee dabalamu. Kanaafuu mootummaan Misir eessatti argama? Kaaba Afrikaatti argama. Sulula laga Naayil keessatti argama jechuudha. Kanaafuu bu'uurri qarooma Misir durii sulula laga Naayil irraa kan maddeedha jechuudha. Misir durii jechuudha kan isheen qaroomteef inni tokkoffaan maalidha? Laga Naayiltu qaroomse jechuudha. Laga Naayil jechuun Abbayyuma jechuudha. Isaantu Naayil jedhanii waamu. Nuti garuu maal jennee waamna? Abbayyaa jennee waamna jechuudha. Warreen Ijipti maal jedhanii waamamu? Sulula Naayil jedhanii waamu jechuudha. Sababiin mootummaa Misir durii qaroomteef maal yoo jedhee qormaata irratti sin gaafatee fi tokkoffaan sababni isaa sulula laga Naayil irraa kan maddeedha jechuudha. Naayil jechuun immoo maal jechuudha? Naayil jechuun afaan Giriikiitiin sulula jechuudha. Naayil jechuun mataan isaa immoo kun jecha Giriikiidha jechuudha. Amma yeroo barumsa barattan jechi kun jecha Giriikii lamarraa dhufe wanti jedhu hedduudha. Akkuma kana Naayil illee Giriikii irraa dhufe jechuudha jecha Giriikiiti. Innis maal jechuudha? Sulula jechuudha. Sinii galaa jira jedhee yaada. Akka barreessaan seenaa Giriik durii Herodootas ibsetti Misir yookaan Ijipti jechuun kennaa laga Naayil jechuudha jedhe. Barreessaan Giriik durii maqaan isaa Herodootas jedhamu maal jedhee warra Giriikiidha malee Herodootas Ijipti miti gaa. Misir jechuun maal jechuudha jedhee kennaa laga Naayiliidha jechuudha jedhe. Laga Naayil kan kennamteedha. Maaliif Misir eessa keessatti argamti?
sulula laga Naayil keessatti argamti. Keessumattuu magaalaa guddoon isaanii Kaayiroon amma Kaayiroon eessa keessatti argamti? Sulula laga Naayil keessatti argamti. Sababa kanaaf maal jedhe? Kennaa laga Naayil jedhe. Sababi isaan maalidha? Ijiptoonni maal godhan yookaan Misir maal godhanii laga Naayil kana misoomsanii hojii baay'ee ittiin hojjetan jechuudha. Bu'aa baay'ee ittiin buufatan. Sababa kanaaf Misir jechuun kennaa laga Naayil jedhee jechuudha. Kana jechuun hundeeffamnii fi dagaaginni qarooma Misir durii sababni ijoon laga Naayilidha. Sababii hundeeffamuun yookaan guddachuun Misir durii sababni ijoon maalidha jechuudha? Laga Naayilirraan kan maddee guddatan jechuudha. Sababiin hundeeffamuu laga Naayil maalidha jechuudha? Hundeeffamuu Misir durii maalidha? Inni guddaan laga Naayilidha jechuudha. Utuu lagni Naayil hin jiru ta'e mootummaan Misir durii hin jiru jechuudha. Maaliif Ijiptii barahaadha jechuudha. Barahaadha jechuun dhiifama Amaariffaan fayyadamee barahaa jechuun lafa onaa yookaan ashawwaadhaan kan guuteedha jechuudha. Bishaan humti illee hin jiru. Bishaan eessarraa argatu? Laga Naayil qofarraa argatu jechuudha. Kan isaan ittiin amma kan isaan facaasan yookaan midhaan garaagaraa kan isaan facaasan illee maalidha? Qarqara laga Naayilidha jechuudha. Biyyoo gabbataa Itoophiyaarraa guuree eessatti geessa bishaan Abbayyaa Ijiptitti geessa jechuudha. Utuu lagni Naayil hin jiru ta'e biyyeen gabbataa Itoophiyaarraa dhaqee Ijipti dhaqu hin jiru. Sababa kanaatiif lagni Naayil dagaagina qonna Misir duriitiif addadha jechuudha. Utuu lagni Naayil hin jiru ta'e qaroomni Misir durii hin jiru jechuudha. Ijiptiin isheen irraayyuu hin jirtu jechuudha. Sababni isaas lafumatti waa qotan hin qaban bakka bishaan hin jiru biyyee gabbataan hin jiru jechuudha. Qarqara laga Naayil qofa qotaa jiru ammayyuu jechuudha. Uummanni Misir qonnaan bultoota yoo ta'an hojii qonnaa, jallisii fi horsiisa beeyladootaatiin beekamoodha. Uummanni Misir irra caalaan isaanii maalidha jechuudha? Qonnaan bultoota jechuudha. Hojii qonnaa hojjetu. Maalirraa hojjetu? Laga Naayil fayyadamuudhaan hojjetu jechuudha. Bonaa ganna hojjetu. Maal fa'aa hojjetu? Jallisii. Jallisii jechuun bishaan tokko bishaan jirurraa jallisanii ittiin yeroo bonaas yeroo gannaas qonna qotu jechuudha. Isaanis eessarraa jallifatu? Laga Naayil kanarraa jallifatu jechuudha. Beeyladootaa fa'aa horsiisuudhaan illee beekamoodha jechuudha. Baay'ee ittuma fufnaa akkas jedha. Oomishaalee qonnaa akka talbaa, garbuu, qamadii fi mishingaanis beekamoodha. Kan isaan oomishanis maalidha jechuudha? Jallisii fayyadamanii talbaa ni facaasu, garbuu, qamadii fa'aa mishingaallee hin facaasu jechuudha. Waanuma Itoophiyaa keessatti oomishu malee waan biraallee hin qabu jechuudha. Haa ta'u malee haalli jireenya hawaasa Misir durii sadarkaa qarooma Misir waliin wal bira qabne yoo ilaallu hedduun isaanii hiyyeeyyiidha jedha. Kana jechuun maal jechuudha beektu? Qaroomni Misir durii sadarkaa addunyaatti guddatee tureere garuu immoo haalli jireenya uummata biyyattii hin guddanne jechuudha. Uummanni biyyattii hiyyeessa garuu mootummaan sun cimaadha jechuudha. Kanaafuu haala uummata biyyichaa fi qarooma sana wal bira qabne yoo ilaallu uummanni sun maalidha jechuudha? Hiyyeeyyiidha jechuudha. Kanaafuu haalli jireenya hawaasa Misir durii harki caalaan rakkisaa fi gadaanaa kan turedha. Kanarraa maal hubanna? Hawaasni Misir durii rakkina yookaan jireenya gadaanaa akka isaan jiraachaa turan ni hubannaa jechuudha. Akka waliigalaatti jedha jeneraal goone immoo waan amma kanaan dura ilaalaa turre yoo ilaalle hundeeffamni mootummaa Misir duriif sababni ijoon maalidha jechuudha? Laga Naayilidha jechuudha. Akka mootummaan Ijipt irraa hundeeffamuuf yookaan Misir irraa hundeeffamuuf sababa guddaa kan ta'e maalidha jechuudha? Laga Naayilidha jechuudha. Kaartaa kana waliin ilaallu meeshaa. Kaartaan kun maal jedha? Kaartaa 5.1 maal jedha? Qarooma sulula laga Naayil kan agarsiisu jedha jechuudha. Mee zuum godhee isinitti agarsiisu yookaan itti butee isinitti agarsiisu. Kun itti buteera. Kaartaa 5.1 maal jedha? Qarooma sulula laga Naayil kan agarsiisu jedha. Ilaa kun Aksuum kan jedhu kanaa gaditti ilaa kun kaartaa Itoophiyaati qabadha. Naannoon kun Itoophiyaadha. Itoophiyaan kana yoo ta'e kun ilaa kun Ijiptiidha jechuudha. Ilaa kun kanaa ol Ijiptiidha jechuudha. Ilaa akkuma isin argitanii Ijipti maalidha jechuudha? Barahaadha jechuudha. Meerooyin kunooti Nuubiyaan kunooti walumatti dhiyoodha. Meerooyinis Nuubiyaanis maal godha bishaan kun eessarraa yaa kun Itoophiyaa keessaa yaa eessa dhaqa jechuudha? Barahaa kana keessa darbee laga Naayilidha jechuudha. Kun Misir deemaa jechuudha. Kan biraan illee persentii meeqatu Itoophiyaa keessaa madda jedha ragaani persentii 86tu
Itoophiyaa keessaa dhaqa jechuudha. Bishaan Itoophiyaa keessaa dhaqu bishaan Ijipti kuni persentii 86 Itoophiyaa keessaa dhaqa. Kanaaf immoo kun haala Viiktooriyaa irraa ka'a jechuudha. Biyyoota gara kibbaatti argaman kallattii kanatti argaman Ruwaandaas haa ta'u Buruundiis haa ta'u persentii 14 isheen hafte immoo as keessaa baatee deemti jechuudha. Kun maalidha jechuudha? Laga Naayil jechuudha. Ijipti keessa kan darbu haala kanaatiin ka'a jechuudha. Waa guddaa akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Ammallee nu hordofa. Hayyee akkas jedha. Kanaafuu jedha haalli jiruu fi jireenya hawaasa Misir durii laga Naayil waliin kan wal qabatu ture jechuudha. Haalli hawaasni Misir durii ittiin jiraachaa ture maaliin wal qabata jechuudha? Laga Naayil wajjin wal qabata jechuudha. Kana qabadhaa. Laga Naayil wajjin wal qabata jechuudha. Laga Naayil irratti illee hundaa'e jechuudha. Qaroomni Misir durii innarraallee Ijiptii ishee arraallee qaroomni isaanii innumti arraallee yookaan biyyattii humti arraa laga Naayil irratti hundooftee jiraatti jechuudha. Qaroomni Misir durii Afrikaa keessatti qarooma jalqabaa fi beekamtii guddaa qabudha. Qarooma Afrikaa keessaa inni beekamaan yookaan inni jalqabaa inni guddaan kamidha jechuudha? Qarooma Misir duriiti jechuudha. Qarooman Afrikaa keessaa qaroomni inni beekamaan kami? Yoon isin jedhee qormaata irratti maal jettu? Qarooma Misir durii jettu jechuudha. Qarooma Misir durii Afrikaa keessatti qarooma baay'ee isa jalqabaati. Tokko isa jalqabaati. Lama immoo beekamtii qaba jechuudha. Beekamtii qabaa jechuudha. Fi isa guddaadhallee. Qaroomni kun bara 3000 dhaloota Kiristoosiin durarraa jalqabee kan hundeeffamedha. Qaroomni Misir durii kan hundeeffame bara meeqa jechuudha? Bara 3000 jechuudha. Dhaloota Kiristoosiin dura. Bara 3000 dhaloota Kiristoosiin dura jechuun amma dhaloota Kiristoositti waggaa 3000 jechuudha. Dhaloota Kiristoosiin booda immoo amma waggaa meeqadha jechuudha? Amma waggaa 2026 gaafa walitti daanu waggaa meeqa ta'a jechuudha? Tilmaamaan naannoo waggaa 5026 ta'a jechuudha. Maaloon qaroomni Misir hundeeffamuunsaa naannoo waggaa 5026 ta'a jechuudha. Maaliif dhaloota Kiristoosiin dura waggaa 3000 dura erga ture amma immoo dhaloota Kiristoosiin booda immoo waggaa 2026 gaafa walitti daanu 5026 ta'a waan ta'eef jechuudha. Qaroomni Misir addunyaa ammayyaa beekumsaa fi ogummaa adda addaa dhaalchisee jira. Qaroomni Misir addunyaa kanaaf maal fayyade kan jedhuuf tokko waliin ilaalla jechuudha. Beekumsa dhaalchisee jira. Ogummaa garaagaraa addunyaa kanaaf kennanii jiru jechuudha. Warri Ijipti durii. Asumarraan iyyuu galatoomaa jennaan. Isaan keessaas yaadota akka amantii jechuun yaadota akka amantii kan maddisiisan eenyudha jechuudha? Warra Misir duriiti jechuudha. Waalta amanuu. Namni tokko erga du'e jireenyi akka jiru kan mul'isanidha jechuudha. Yookaan itti amanu jechuudha. Qorannoo hawaa jechuun sirna biiftuu faallee ni qoratu jechuudha. Sirna addeessaallee. Qorannoo daawwaa jechuun qoricha jechuudha. Qoricha garaagaraallee ni hojjetu jechuudha. Kanaan alattis ogummoota akka ijaarsa piraamiidii, awwaala, hojii waraqaa, halluu dibuu, ogummaa reeffa namaa gogsanii yeroo dheeraaf tursiisuu fi qarooma barreeffamaa fa'aa dabalataa jechuudha. Piraamiidii ijaaruu jechuun piraamiidii waan akkasii tokkodha ni ijaaru jechuudha. Achi keessa maaltu ta'a? Reeffa moototaa ta'a jedhu. Mootiin Ijipti yeroo du'anii achi keessa reeffi isaanii kaa'ama jedhanii ijaaran jechuudha. Sinittiin agarsiisa booda footosaa. Awwaala garaagaraa. Awwaala yeroo jedhu siidaa garaagaraa. Amma nama du'e tokko siidaa isaafaa ijaaruun illee wantoota garaagaraa ijaaruun illee ni jira jechuudha. Hojii waraqaa oomishuu. Amma waraqaa isaan maal waraqaa nuti har'a irratti barreessaa jirru illee isaan duriyyuu hojjechaa turanii jechuudha. Halluu dibuu wantoota tokko halluu dibanii bareechuuf irratti illee ni hojjetu jechuudha. Kan biraan immoo maalidha? Ogummaa reeffa namaa gogsanii yeroo dheeraaf tursiisuuf fa'i jechuudha. Maal godhu? Yoo namni du'e jechuudha warri Ijipti durii, warri Misir durii jechuudha reeffa namaa kana gogsuu danda'u jechuudha. Yeroo gogsan kun maaliif fayyada? Akka inni yeroo dheeraa turuu danda'uuf ta'a jechuudha. Amma yoo namni tokko har'a du'e waaqayyoon godhe malee jechuudha. Fakkeenyuma fudhadhe. Yoo namni tokko har'a du'e jechuudha guyyaa 2 guyyaa 3 buleennaa reeffi namaa hin ajaa'a.
jechuun bakka gara hin bosbosaa waan ta'eef biyyeetti dabalama. Garuu warri Ijipti maal godhu jechuudha qorichatti biifu jechuudha. Qorichaan maal godhu hin gogsuu jechuudha. Namtichi suni waggaa 100 boodas yoo dhanne ilaallee isuma sanatu ta'a jechuudha. Isuma sanatu ta'a. Maal gochuudha kuni gogsanii kaa'uudha jechuudha. Kun dhugaa rabbii waan baay'ee guddaadha jechuudha. Jechuun koo qaroomi isaanii keessaa kun baay'ee nama dinqisiisa jechuudha. Piraamidii dabalatee illee. Misir durii ogummaa reeffa namaa gogsanii ittiin tursiisan mummifikeeshinii jedhamuun beekamaa ture jechuudha. Ogummaan sun maal jedhama? Adeemsi itti reeffa namaa gogsan sun maal jedhama jechuudha? Beekumsi suni mummifikeeshinii jedhama jechuudha. Mummifikeeshiniin maal yoo isiniin jedhee ogummaa ittiin misir durii reeffa namaa gogsanii ittiin tursiisanidha jettu jechuudha. Mummifikeeshiniin adeemsa ittiin misir durii ogummaa reeffa namaa gogsanii ittiin tursiisanidha jechuudha. Qarooma misir durii yaada du'aan booda jireenyi jira jedhu of keessaa waan qabuuf namni yoo du'e meeshaalee adda addaa waliin awwaalu ture. Ijipti durii maal jedhu misir durii maal jedhu jechuudha. Namni erga du'e booda maaltu jira jedhu jireenyi jira jedhu. Sababa jireenyi jira jedhaniif maal godhu namni tokko yeroo du'u meeshaalee sasalphaa wajjin hin awwaalan jechuudha. Meeshaalee baay'ee wajjin awwaalu. Maaliif jedhu erga namni du'e booda namni du'e suni meeshaa wajjin awwaalame sanatti ni fayyadamaa yookaan itti fayyadamaa jedhu. Kuni naanis nan amansiisu soba natti fakkaata garuu maal godhuree ni baran. Sirriidha isaan gochaa turan garuu ittiin fayyadama jedhee yaadu'an namni du'e sun. Maal jedhaa sababni isaas namoonni awwaalaman meeshaalee waliin awwaalaman sanatti ni tajaajilamu jedhanii waan amananiifi jechuudha. Hayyee itti fufnee jirra. Barreeffamni misir durii haayiroogilifiksii jedhama jechuudha. Ijipti durii misir durii barreeffama ni barreessu jechuudha. Barreeffamni sunis maal jedhamee beekama jechuudha? Haayiroogilifiksii jedhamee beekama jechuudha. Haayiroogilifiksiin barreeffama misir duriiti jechuudha. Haayiroogilifiksiin meeshaa paapirus jedhamu irratti barreeffama jechuudha. Barreeffamni misir durii haayiroogilifiksii jedhama. Meeshaan irratti barreeffamu immoo maal jedhama jechuudha? Paapirus jedhamee beekama jechuudha. Barreeffamni kun akkuma uummata chaayinaa durii mallattoo jecha tokko yookaan yaada tokko bakka buutti fayyadamuun tooftaa barreeffamudha. Amma barreeffamni chaayinaa durii maal jenne? Wanta tokko yoo ibsu barbaadanii waan tokkoon bakka buusu jechuudha. Amma eeyyee yoo jechuu barbaadan nama fakkeenyaaf amma eeyyee yoo jechuu barbaadan harka keessan kaastanii sirriidha jettu yookaan mataa keessan raastanii miti jettu illee akkuma kana jecha tokko ibsuu yoo barbaadanii mallattoodhaan kaa'u malee barreeffamaan miti jechuudha. Akkuma uummata chaayinaa durii uummanni Misiris. Misir durii muuxannoo waraqaa hojjechuu fi barreeffama adda addaa barreessuun beekamu ture jechuudha. Misir maal hojjechuun beekamu ture? Waraqaa hojjechuudhaanis ni beekamu ture jechuudha. Waraqaa adda addaa maxxansanii ni beekamu jechuudha. Kitaaballee ni barreessu jechuudha. Barreeffamoota isaanii keessaa inni beekamaan The Book of the Dead kan jedhamudha jechuudha. Afaan Ingiliffaan kunooti The Book of the Dead kan jedhudha jechuudha. Barreeffamoota warra Ijiptii keessaa mata duree isaa yookaan kitaaba tokko barreessi yoo isiniin jedhamaa jettu maqaan kitaabichaa The Book of the Dead jettu jechuudha. Kitaabni kun immoo waa'ee maalii haasaa kan jedhu asitti jira. Kitaabni kunis waa'ee amantii irratti kan xiyyeeffatuu fi qabiyyeen ijoon isaas du'aan booda jireenya akka jiru kan agarsiisudha jechuudha. Maal jedhee agarsiisa beektu kitaabni kun du'a booda jireenya jira jedha jechuudha. Kitaabni kun waa'ee maaliiti? Waa'ee amantiiti jechuudha. Kun jechuudha maal jedha? The Egyptian Book of the Dead. Kitaaba isaanii kanaadha jechuudha. The Complete Papyrus of Ani jedha. Yuunivarsiitii Chicaagoo irraa gadhiifame. Footoon kun ila argitanii waa'ee jireenya yookaan waa'ee du'a booda jireenya jiru mallattoodhaan ibsu malee hin barreessan jechuudha. Kitaabichi kun ila kana fakkaata jechuudha. Keessi isaa kana fakkaata jechuudha. Argitaniittu jedhee yaada. Ila kuni barreeffamni kun maalidha jechuudha? Haayiroogilaafiksiidha jechuudha. Barreeffama warra Ijipti duriiti jechuudha. Meeshaan kun mukan fakkaatu inni isaan irratti barreessan kun maal jedhama jechuudha? Paapirus jedhama jechuudha. Ila kun argitanii amma dheeratu. Paapirus immoo isa isaan irratti barreessan kanaadha jechuudha. Barreeffamni inni kun immoo maal jedhama? Barreeffamni isaa haayiroogilaafiksii. Meeshaan isaan irratti barreessan kun immoo maal jedhama jedha? Paapirus jedhama jechuudha. Hayyee itti fufneerra jechuudha.
Uummanni Misir durii qaroomaa fi ogummoota armaan olitti eeraman qofa osoo hin taane mootummaa bulchiinsa cimaa qabu ijaaruunis beekamoodha jechuudha. Qaroomni isaanii ogummoota qofa miti jechuudha. Kan kanaan dura ilaalle qofa miti jechuudha. Maal godhu jechuudha? Mootummaa cimaa ta'e yookaan bulchiinsa cimaa ta'e uumuudhaan illee beekamoodha jechuudha. Misir mootummaa tokko jalatti walitti osoo hin dhufin dura bakka lamatti qoodamanii jiraataa turan jechuudha. Mootummaan Misir durii jechuudha bakka tokkotti hin turre jechuudha dur. Ituu bakka tokkotti qabamanii jiraatanii bakka lamatti qoodamu turan jechuudha. Isaanis jedha. Inni tokkoffaan maalidha? Mootummaa Misir laga Naayilii gara olitti hundeeffamedha jechuudha. Mootummaa Misir gara olitti kan hundeeffame Naayil gara olitti. Innis maal jedhamee beekama? Mootummaa Misir gara olaanu yookaan Upper Egypt jedhamuun beekama jechuudha. Upper Egypt jedhamuun beekama jechuudha. Mootummaan Misir kunis faajjii adiidhaan adda ba'a. Faajjiin mootummaa Misir gara olaanu yookaan Upper Egypt faajjiin isaanii halluu adiidha jechuudha. Wiirtuun mootummaa kanaas magaalaa Teebis jedhamuun ture jechuudha. Magaalaan yookaan Upper Egypt kuni magaalaa guddootti kan isaan fayyadamaa turan maal jedhaman jechuudha? Teebis jedhamee beekama jechuudha. Lammaffaa mootummaa Misir laga Naayilii gara gaditti kan hundeeffamedha. Inni lammaffaan immoo maalidha jechuudha? Mootummaa Misir gara laga Naayilii gara gaditti kan hundeeffame. Innis maal jedhamee beekama? Mootummaa Misir gara gadii yookaan Lower Egypt jedhamuun beekama jechuudha. Fuula kanarraa kan isin baruu qabdanii Egyptii mootummaa Misir durii jechuudha. Ituu bakka tokkotti hin dhufiin fuula dura mootummaa lamaan akka isaan bulaa turan. Mootummaan sunis mootummaa Misir gara olii fi mootummaa Misir gara gadii jechuudha. Mootummaan Misir gara olii Upper Egypt jedhamuun beekama. Faajjiin isaanis faajjii adiidha jechuudha. Magaalaan isaanis Teebis jedhama jechuudha. Wiirtuun kunis faajjii halluu diimaan beekama jechuudha. Wiirtuun mootummaa kanaas maalidha jechuudha? Halluu diimaan beekama jechuudha. Warreen olii immoo maaliin beekamu isiniin jedhe silaa halluu adiidhaan beekamu jechuudha. Garuu warreen Lower Egypt faajjii halluu diimaadhaan beekamu jechuudha. Wiirtuun mootummaa kanaas magaalaa Memphis ture jechuudha. Magaalaa Memphis jedhama jechuudha. Magaalaa guddoo ta'e kan uummata kana fayyadaa turte maal jedhamti jechuudha? Memphis turte jechuudha. Kan Upper Egypt yookaan warra olii immoo maal jedhama? Teebis jedhamti. Kan warra gadii immoo maal jedhama jechuudha? Memphis jedhama jechuudha. Kan warra gadii jechuudha faajjii halluu diimaadhaan bulu. Warri olii immoo maaliin bulu jechuudha? Faajjii halluu adiidhaan bulu jechuudha. Bara 3100 dhaloota Kiristoosiin dura Misir durii gara olii jiranii fi gara gadii walitti makamuun mootummaa tokkummaa cimaa qabu ijaaraniiru. Misir olii fi Misir gadii barri isaan walitti dabalaman bara meeqadha jechuudha? Bara 3100dha jechuudha. Dhaloota Kiristoosiin dura. Bara 3100dha. Misir gara olii fi Misir gara gadii kan isaan walitti dabalaman bara meeqaa qabadhaa? Bara 3100 dhaloota Kiristoosiin duradha jechuudha. Walitti makamuun mootummaa tokkummaa cimaa qabu ijaaraniiru. Sababa walitti dabalamanii fi mootummaan biyyattis ni cimee mootummaa cimaallee ijaaraniiru jechuudha. Maaliif tokkummaan humna waan jedhamuuf. Oromoon illee yeroo ammaa maal jedhaa? Tokkummaan humna jedhaa waan ta'eef jechuudha. Haaluma kanaan mootiin Meenaas jedhamu Misir gara olii weeraruun bulchiinsa mootummaa tokko jalatti akka bulan taasiseera jechuudha. Mootii tokko ture jechuudha. Maqaan isaas maal jedhama? Meenaas jedhama jechuudha. Misir gara olii maal godhee? Weeraree jechuudha. Weeraree waraanaan of jala galfachuudhaan maal godhee? Misir olii fi Misir gadii walitti dabale jechuudha. Bara 3100 dhaloota Kiristoosiin dura mootii Meenaas jedhamutu mootummaa gara oliitti argamu weeraruudhaan walitti dabalee jechuudha. Sanaan booda mootonni Misir faajjii lamaan walitti fiduun halluu diimaa fi adii fayyadamuu jalqaban jechuudha. Erga mootummaan gara olii fi mootummaan gara gadii walitti dabalamee faajjii jara lachuullee walitti dabalanii jechuudha. Kan warra olii adiidha jedhee adii fi kan warra gadii immoo diimaadha jechuudha. Adiif diimaa maal godhan jechuudha? Walitti dabalanii jechuudha. Halluu diimaa fi halluu adii. Diimaan kan warra gadiiti jechuudha. Adiin immoo kan warra oliiti jechuudha. Taateewwan seenaa bu'uura godhachuun seenaan mootummaa Misir bakka sadiitti qoodama.
taateewwan seenaa yookaan wantoota bara qarooma isaanii ta'an bu'uura godhachuudhaan mootummaan Misir bakka meeqatti qoonnee ilaaluu dandeenya? Bakka gurguddoo sadiitti qoonnee ilaaluu dandeenya jechuudha. Isaanis tokko mootummaa Misir bara durii isa jalqabaa jechuudha. Mootummaa Misir isuma durii yookaan bara durii isa jalqabaa jechuudha. Mootummaan kunis bara meeqatti argama jechuudha? Bara 2586 hanga 2181 dhaloota Kiristoosiin duratti kan argamu kun maal jedhama jechuudha? Mootummaa Misir bara durii isa jalqabaa jedhama jechuudha. Bara isaallee qabadhaa kan mootummaa Misir durii inni jalqabaa bara meeqa argama yoo isiniin jedhanii bara 2681 hanga 2181 dhaloota Kiristoosiin dura jechuudha. Gadi lakkaa argitanii 2686 gara 2181 jechuun gadi deema jechuudha. Dhaloota Kiristoosiin dura barri gadi lakkaa'u waan ta'eef. Inni lammataan immoo mootummaa Misir bara giddu galeessaa jechuudha. Inni kunillee gadi lakkaa'a bara 2049 hanga bara 1780 jechuudha dhaloota Kiristoosiin dura. Inni sadaffaan immoo maalidha? Mootummaa Misir durii bara Haarawaa jedhamee beekama jechuudha. Innis bara meeqatti argama? Bara 1150 hanga 1180 jechuudha. Waggaa 70 argame jechuudha. Dhaloota Kiristoosiin dura gidduu jirudha jechuudha. Kanaafuu mootummaan Misir durii seenaa bu'uura godhachuun bakka sadiitti qoodama. Inni jalqabaa mootummaa Misir bara durii isa jalqabaa. Inni lammaffaa mootummaa Misir bara durii bara giddu galeessaa. Inni sadaffaa mootummaa Misir durii bara Haarawaa jedhamee beekamaa jechuudha. Dabalataan illee kan isin qabachuu qabdani mootummaa Misir durii ituu walitti hin dabalamiin dura bakka lamatti akka qoodamti. Isaanis Misir gara olii fi Misir gara gadii. Misir gara olii faajjii adiidhaan bulu. Magaalaan guddoo isaaniis Teebis jedhama. Misir gara gadii faajjii halluu diimaan bulu. Magaalaan isaaniis Meenfis jedhama jechuudha. Bara 3100 dhaloota Kiristoosiin dura mootiin Meenaas jedhamu Misir olii fi Misir gadii akka walitti dabalellee qabadhaa jechuudha. Mee kaartaa irraa immoo isinitti agarsiisu jechuudha. Kun maal jedha jalqaba irrattu Ancient Egypt yookaan Egyptii ishee durii jedha jechuudha. Kuni galaana diimaadha. Kuni Mediterraaniyaansi galaana dhiifama galaana Mediterraaniyaanidha jechuudha. Kun immoo maalidha jechuudha? Kuni Naayil jechuudha. Naayil argitanii ilaa naannaa kanatti asitti jechuudha kan isaan jallisii fayyadamaa jiranidha jechuudha. Naannaa kanatti qarqara kanatti maal gochaa turan jechuudha? Jallisii fayyadamaa turanii jechuudha. Kunoo asirratti reetii yookaan kaartaan kun meeqaan akka inni kaa'ame miliiliitira meeqaan kiloomeetira meeqa akka inni ibsee kaa'a jechuudha. Ilaa Upper Egyptii fi Lower Egypt jedhee kaa'eera jechuudha. Upper Egypt jechuun kanaadha. Lower Egypt jechuun kanaadha. Upper Egypt jechuun Egyptii olii jechuudha. Kuni ishee oliiti jechuudha. Ishee oliiti. Kun immoo maalidha jechuudha? Ishee gadiiti jechuudha. Ishee gadiitti. Isheen gadii maaliif ammas akkamitti ilaaluu dandeessu? Akka yaada keessanitti kun kanaa ol ta'uu qaba akkamitti gadi ta'ee jechuu dandeessu. Kuni gadiidha jechuudha. Bishaanumtiyyuu kallattii kamii yaa'aa jira? Kallattii kanaatiin galaana Mediteraaniyaatti yaa'aa jira waan ta'eef inni kun ol jedhama jechuudha. Inni kun immoo gadi jedhama jechuudha. Kana qabadhaa jechuudha. Tokkoffaatti lammaffaa irratti immoo maal jedhama jechuudha? Inni olii magaalaan isaanii maal isiniin jedhe sila? Teebisiin jedheere kunooti jechuudha. Magaalaan isaanii illee kunoo as jira jechuudha. Teebis biirtuun Upper Egypt yookaan isheen olii maal jedhamtee beekamti jechuudha? Teebis jedhamtee beekamti jechuudha. Egypt isheen gadii immoo maal jedhamtee beekamti? Magaalaan ishee Memphis jedhamtee beekamti jechuudha. Afaan Ingiliffaan Memphis yeroo barreeffamu bifa kanaatiin barreeffama jechuudha. Inni gara olii kuni Egypt oliin jedhamu jechuudha. Inni Egypt gara gadiiti. Maaliif bishaanni kallattii kanaan yaa'u waan ta'eef jechuudha. Kana seeraan qabadha. Akkas jedha mootonni Misir hoogganaa turan Fara'oonota jedhamu jechuudha. Asitti dogoggora gala editingiidha yeroo inni barreesse dogoggoraan barreesse sirreessa. Warreen Egypt yookaan Misir durii bulchaa turan maal jedhamu? Mootonni maqaamti isaanii maal jedhama jechuudha? Fara'oonota jedhamu jechuudha. Fara'oonni maalidha jechuudha? Mootota warra Misir bulchaa turanii maal jennee waamna? Fara'oonota jechuudha. Mootonni Misir hoogganaa turan bakka duwwaa jedhamu. Yoo isiniin jedhe qormaata irratti maal jettu? Fara'oonota jechuudha. Kana qabadhaa Fara'oonota mootota warra Misir hoogganaa turan. Fara'oo jechuun afaan Misir duriin
mana dhagaa jechuudha. Fara'oo jechuun immoo maal jechuudha jechuudha. Afaan Misir duriin jedha. Afaan Misir isaan maal jedhu isa duriin jedha. Kana jechuun afaan Misirii inni durii fi inni ammaa garaagara akka inni ta'e agarsiisa jechuudha. Fara'oo jechuun afaan Misir isa duriin maal jechuudha? Mana dhagaa jechuudha. Mana dhagaa jechuudha. Fara'oo jechuun. Mana dhagaa jechuu ergatee maal hubanna kanarraa? Manni dhagaa bara mootummaa Misir durii keessa akka inni ture hubadhaa jechuudha. Fara'oononni mootota aangoo guutuu qabanii fi qaroomman hedduu kanneen dagaagsanidha. Fara'oononni maalidha jechuudha? Mootota aangoo guutuu qabanidha jechuudha. Kan biyyattii to'atanidha jechuudha. Maaloon fara'oononni jechuudha. Qaroomman hedduu kanneen dagaagsanidha. Biyyattii yookaan Misir durii waan bulchaa turaniif jechuudha. Qaroomallee kan dagaagsanidha jechuudha. Fara'oonota yookaan mootota Ijipti duriitii jechuudha. Bifuma kanaan mootummaan Misir durii aangoo gibira sassaabuu fi daldala babal'isuu dhuunfatee ture. Mootummaan Misir durii kun maal hojjechaa ture? Inni tokkoffaan aangoo gibira sassaabuu fi daldala babal'isuu dhuunfatee ture jechuudha. Uummata biyyattiirraa qonnaan bultoota biyyattiirraa maal godha jechuudha? Gibira ni sassaaba jechuudha. Gibira sassaabuun isaanii maaliif fayyada? Biyyattii gargaara jechuudha. Ijipti duriillee yookaan Misir durii gibira sassaabaa turuun ishee baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Waggoota hedduun durayyuu isaan kana hojjechaa turan jechuudha. Gibirri waanuma reefu jalqabe miti jechuudha. Daldala babal'isuu, daldala jechuun nagada garaagaraa fa'aallee babal'isaa turanii jechuudha. Piraamiidota gurguddoo ijaarsisuu fi qonna jallisiitti hawaasa hirmaachisuun beekamu jechuudha. Piraamiidota garaagaraa ijaaru jechuudha. Piraamiidii isinitti agarsiisa booda. Piraamiidota garaagaraa ni ijaaru jechuudha. Piraamiidii Ijipti beektu jedhee yaadaa warreen hin beekneef immoo footoo isaan isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf waggoota 1500 keessatti piraamiidota baay'inni isaanii 70 ol ijaarsanii jiru jechuudha. Waggoota 1500 keessatti piraamiidota meeqa ijaaran jechuudha Ijipti durii? Piraamiidota 70 ol ijaaranii jechuudha. Piraamiidii hedduu ijaaran. Baay'een isaanis bara mootummaa Misir durii yookaan Anshat Ijiptii kan ijaaramanidha jechuudha. Mootummaa Misir durii keessatti piraamiidonni ijaaraman hedduudha jechuudha. Kanuma agarsiisuu barbaadeeti jechuudha. Piraamiidonni kunneen keessaa inni guddaan piraamiidota kanneen keessaa inni guddaan bara mootii Kuufuu bara 2575 hanga 2465 dhaloota Kiristoosiin dura kan ijaaramedha jechuudha. Piraamiidota keessaa inni guddaan bara meeqa ijaarame jechuudha? Bara 2575 hanga 2465tti ijaarame jechuudha. Waggoota 110tti fakkaata. Bara mootii Kuufuu. Kuufuu jechuun mootii bara kana jiraatedha jechuudha. Ijipti bulcheedha jechuudha. Fara'oonota jechuudha. Fariyoodha jechuudha. Fara'oodha. Piraamiidiin kun amma bakka Giizaa jedhamutti argama jechuudha. Amma ammaattillee piraamiidiin kun jira jechuudha. Piraamiidiin inni guddaan inni bara mootii Kuufuu ijaarame kun ammallee jira jechuudha. Bakka kamitti argama? Giizaatti argama jechuudha. Giizaatti argama. Mee footoo isaa isinitti agarsiisu. Kanaadha jechuudha. Piraamiidiin kanaadha jechuudha. Amma inni dheeratu ilaalaa ol baay'ee dheerataa. Bilookeettii irraa hojjetame jechuudha. Kun fageenyarra dhaabatamee kaafame malee asii olsaa meetira hedduu dheerata jechuudha. 1, 2, 3, 4 kallattii 4 jira jechuudha. Gubbaa isaa irratti immoo dhaqee walitti bu'a jechuudha. Piraamiidiin kun piraamiidiin inni guddaan bara mootii Kuufuu ijaarame jechuudha. Piraamiidiin kanaadha jechuudha. Kun immoo barreeffama isaa sila isinitti agarsiisedha jechuudha. Kun immoo jechuudha piraamiidii biraadha jechuudha. Argitanii fageenyarra dhaabamee kaafame jechuudha. Amma inni baay'ee dheeratu. Kun olaasii nama argitu yoo ta'e namiyyuu waan amma namanaati jechuudha. Argitanii kana jechuun nama si'a meeqa manni caalu laalaa. Namni kun xixiqqoo tokko mul'ata reesitti. Kun piraamiidiidha jechuudha. Kun isa guddaa osoo hin taane ilaa kun argaa jirtu jedhee yaada namooti dhaqanii daawwatu jechuudha. Turistoota hedduu dhaqee daawwata. Isinillee yoo waaqayyo jedhee yeroo barumsa keessan xumurtanii hidhattu jedhee yaada. Kun asirra ba'anii karaan hojjetameefii jira jechuudha. Kan biraa immoo maalidhaa? Awwaala moototaarree ni hojjetu jechuudha. Kunillee awwaala jechuudha. Siidaawwan garaagaraa ni kaasu isiniin jedheen tureere kun isaadha jechuudha. Kan nama dhibu keessaa tokko awwaalli kun inni kun jechuudha. Funyaansaa cabaadha. Maaliif akka ta'e hin beeku garuu dhugaadhaan hin beeku. Funyaansaa cabaadha jechuudha. Mee hubadhaa ilaalaa. Cabaa natti fakkaata. Googil godhaallee ilaalaa jechuudha.
Yooman zoom sinitti godhe immoo laa kunoo daandiin makiinaallee jira jechuudha. Ispaaltiin hojjetamee jira. Kunoo haala kanaatiin uummanni ba'ee dhaqaa jira jechuudha. Konkolaataan garaagaraa jira. Ijaarameera jechuudha. Kun footoo ammaati jechuudha. Akkas jechuun piraamiidiin kun ammayyuu jabaatee dhaabbatee jira jechuudha. Piraamiidoonni kunneen bara qarooma Ijipti durii ijaaramanidha. Footoon kun immoo kan kitaaba keessan irra jirudha jechuudha. Kitaaba keessan irraa immoo maal jedha? Piraamiidota Misir durii jedhee kitaabuma keessan irra jira laalaa kaa'ee jira jechuudha. Kunoo ilaalaa jirtu kun piraamiidiidha jechuudha. Kunillee piraamiidii isaa nama isinitti agarsiisedha. Namni illee kunoo jira. Piraamiidiin kun muraasa miti jechuudha. Ijipti keessatti kan argamu 70 ol ta'a jedha jechuudha. Waggoota 1500 keessatti kan ijaaramanidha. Meeqa ta'a jechuudha? 70 ol ta'a jechuudha. 70 ol ta'a baay'inni isaanii. Sababa piraamiidoonni Misir keessatti bal'inaan ijaaramanii fi ragaan qabatamaa hin jiru jechuudha. Bayyeessus. Kan nama dhibu maalidha? Piraamiidiin kun ijaaramee jechuudha. Sababuunti inni ijaarameef illee qabatamaan hin jiru jechuudha. Garuu maal jedhu? Moototatu reeffi isaanii achi keessa taa'aa jedhu. Garuu kanumaaf reeffuma mootii qofaaf ijaarame kan jedhu ragaa quubsaa miti. Garuu immoo sababi isaa hin beekamu jechuudha. Kun humna baay'ee fixe. Waggaa hedduu keessatti illee ijaarame jechuudha. Piraamiidiin 70 waggaa meeqatti ijaarame isiniin jedhee waggaa 1500tti ijaarame jechuudha. Kun baay'ee waan nama ajaa'ibudha jechuudha. Haa ta'u malee akka ragaaleen tokko tokko ibsanitti sababa amantii fi awwaala moototaaf dhimma itti ba'aa akka turan eeru jechuudha. Piraamiidiin kun sababa inni itti ijaarameef maal jedhu jedheettu seenonni tokko tokko yookaan maddoonni tokko tokko amantiidha jechuudha. Sababa amantii isaaniitiif ijaaranii jedhu. Kan biraan immoo maal jedha? Awwaala moototaaf jechuudha. Maaliitu awwaala moototaaf ta'e illee tokkoon isaallee hin ga'ure maal? Tokkoma isaa yoo ijaaran iyyuu mootota kanaan dura jiran harka 10 iyyuu nammata. Kanuma addunyaa kanaayyuu mootota kanaayyuu hin hammata jechuudha. Baay'ee guddaadha kun keessi isaa banaadha. Waan garaagaraa keessa jira nama sodaachisa jechuudha. Ayyee akkas jedha. Akka waliigalaatti qaroomni Misir durii hojiilee gurguddoo hedduu irratti hirmaachisaa kan ture jechuudha. Kanaafuu Ijipti durii hojiilee gurguddoo irratti hirmaataa turanii jechuudha akkuma waliigalaatti. Misir durii qaroomman hedduu akka isaan dagaagsan hubannaa jechuudha. Akkas jedha mootummaan Misir durii weerara alaa qolachaa turanii jiru jedha. Misir durii weerara alaa maal gochaa turanii? Qolachaa turaniiru jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Uummanni garaagaraa yookaan weerartoonni garaagaraa maal gochaa turanii? Mootummaa Misir durii kana weeraraa turan yookaan irratti duulaa turan, lola irratti banaa turan jechuudha. Uummanni Misir immoo callisee ni ilaale ofirraa maal gochaa ture? Lolaa ture jechuudha. Haa ta'u malee jedha sababa humnoonni alaa baroota dheeraan Misirii waraanaa turanii fi qaroomni Misir dadhabuu danda'eera jechuudha. Sababni qaroomni Misir dadhabuu danda'eef inni tokko maalidha jechuudha? Humnoonni alaa baroota dheeraadhaaf Misirii waraananii jechuudha. Qormaata irratti maal jedhee isinii fiduu danda'a? Sababni qaroomni Misir dadhabuu danda'eef barreessi yoo isiniin jedhee humnoonni alaa waggoota dheeraadhaaf baroota dheeraadhaaf Misiriin sababa waraananiif jettanii deebiftuu jechuudha. Weerartoonni kunniinis uummattoota garaagaraatu maal weeraraa ture jechuudha. Misir durii weeraraa turan jechuudha. Kitaaba keessanirraa haala kanaan kaa'amee jiru garuu ani bareechee isinii kaa'ee akka isiniif galutti seeraan qabadhaasin. Uummattoonni weeraraa turanis tokko uummattoota Amooraayit jedhamu jechuudha. Inni jalqabaa uummattoota Amooraayit bara meeqa keessa weeraran jechuudha? Bara 1800 dhaloota Kiristoosiin dura uummanni Amooraayit jedhamu Misiriin weeraranii jiru jechuudha. Inni lammaffaan uummata Hitites bara 1289 hanga 1231tti dhaloota Kiristoosiin duratti maal godhan jechuudha? Misiriin weeraran jechuudha yookaan ni lolan. Uummattoonni kunneen illee la argitanii humnoonni alaa yeroo dheeraadhaaf lolanii jenne irra gubbaatti la asitti bara 1800tti uummattoota Amooraayititu lolaa ture. Waggoota 600 booda naannoo waggaa 500 booda immoo uummattoota Hiititeestu lolee jechuudha. Argitanii yeroo dheeraadhaaf uummattoonni garaagaraa itti wal jijjiiranii Misir durii lolaa turanii jechuudha. Sadaffaa irratti uummattoota Assiriyaanotaa. Uummattoonni Assiriyaanotaa immoo isaanillee naannoo waggaa 600 booda yeroo isiniin jedhu erga uummanni Hiititees lolee
booda jechuudha. Waggaa 600 booda jechuun bara 670 hanga 664 waggaa 6 dhaloota Kiristoosiin dura lolanii jiru jechuudha. Uummanni Assiriyaanotaa. Waggoota 100 booda jechuunis bara 535 dhiifama waggoota 1000 booda jechuudha. 670 kan ta'e kuni zeerootti gadi bu'ee zeeroo irraa immoo erga Yesuus Kiristoos dhalateen booda immoo asii ol lakkaa'ee yeroo 525 geenatti fakkaata dhiifama. Wanta kana addan baafanne garuu akka yaadutti dhaloota Kiristoosiin dura waan jedhee hin jirree fi akkuma dhaloota Kiristoosiin duraatti qabadha. Bara 535 hanga 332 dhaloota Kiristoosiin dura uummattoota eenyutu lole jechuudha. Pershiyaanotatu lole jechuudha. Bara 332tti immoo uummata eenyutu lole? Giriiktu lole jechuudha. Jaaffaa irratti immoo Roomaa bara 30 dhaloota Kiristoosiin dura amma bara 664 dhaloota Kiristoosiin booda waggoota 634 fi lolan jechuudha. Eenyuun Roomaan jechuudha. Waggoota 694 dhiifama waggoota 694 lolanii jechuudha. Sababoota uummanni yookaan qaroomni Misir kufeef keessaa inni tokko maalidhaa? Weerarti uummattoota garaagaraa itti baay'achuu isaatii jechuudha. Uummattoota akka Amooraayit, Hiitites, Assiriyaanota, Pershiyaanota, Giriikii fi Roomaadhaa jechuudha. Akkas jedha. Uummattoonni kun lola isaan geggeessaniin qaroomni Misir durii akka dadhabuuf sababoota isaan gurguddoodha. Sababoota kanaatiin qaroomni Giriik durii dadhabee jechuudha. Hayyee amma immoo kan waliin ilaallu jechuudha. Mootummaa Misir durii kan jedhu kanumaan goolamna jechuudha. Amma immoo Gilgaala 5 waliin ilaalla. Gilgaalli 5 gaaffilee qarooma Misir durii keessaa ba'an hammata waan ta'eef. Paartiiwwan akkas jedha. Gaaffilee armaan gadiitti dhiyaatan dubbisuun hima sirrii dhugaa kan sirrii hin taane immoo soba jechuun deebisi jedha. Ajaji 1ffaan dhugaa yookaan sobadha. Gaaffii 4 of jalaa qaba. Afranuu isaayyuu ni hojjennaa jechuudha. Gaaffii 1ffaan akkas jedha. Muumifikeeshiniin adeemsa piraamiidoonni Misir ittiin ijaaramanidha jedha. Kun soba isa adiidha jechuudha. Soba. Maal isiniin jedha sila? Muumifikeeshiniin adeemsa ittiin reeffa namaa gogsanii yeroo dheeraaf tursiisanidha jechuudha. Qoricha garaagaraa fayyadamuudhaan reeffa namaa tokko nama du'e tokko itti dibuudhaan yeroo dheeraa akka inni taa'u reeffi sun ituu hin badiin akka inni turu karaa ittiin godhan maal jedhama? Muumifikeeshinii jedhama jechuudha. Kanaafuu asirraa immoo maal jedhama? Muumifikeeshiniin adeemsa piraamiidoonni ittiin Misir ittiin ijaaramanidha waan jedhuudhaa fi kun sobadhaa jechuudha. Gaaffii 2ffaa uummanni Misir bara durii irraa jalqabanii laga Naayilii akka kennaa addaa isaaniif qofa kenname itti ilaalu jedha. Dhugaadha kun. Uummanni Misir maalitti amma ammaattiyyuu maa akkamittiin ilaalu beektu isin laga Naayil kan keenyadhaa jedhu Itoophiyaan itti fayyadamuu hin dandeessu jechaa jiru yeroo hidha haaromsaa guddicha amma xumurameyyuu Itoophiyaan xumuruun qabduu jechaa turan itoo manni ijaaramuun jalqabiniyyuu. Kanaafuu Ijipti durii immoo uummanni Misir durii maal jedhu lagni Naayil kanuma keenya qofaa jedhu. Kanaafuu gaaffii 2ffaan maal ta'a jechuudha? Dhugaa ta'a jechuudha. Gaaffii 3ffaan akkas jedha. Mootummaan Misir faajjii adii fayyadamaa ture Naayilii gara oliin kan turedha jedha. Dabaatti guutaa. Mootummaan Misir faajjii adii fayyadamaa ture laga Naayil gara olii kan turedha jedha. Gaaffii 3ffaan dhugaadha jechuudha. Mootummaan Misir faajjii adii fayyadamaa ture kan warra kamidha jechuudha? Warra gara oliitii jechuudha. Maal jedha asirraas gara olii kan fayyadamaa turedha jedha. Gaaffii 3ffaan dhugaadha jechuudha. Gaaffii 3ffaan maalidhaa? Dhugaadha. Magaalaan wiirtuun magaalaa isaanis maal jedhama? Warri olii kuni Teebis jedhama jechuudha. Kan itti aanee jiru immoo maal jedhaa? Gaaffii 4ffaan gaaffii 3ffaa keessaa tun bahini mootummaa warra gadii immoo maalitti fayyadamaa turanii? Halluu diimaatti fayyadamaa turtan. Wiirtuun magaalaa isaanis maalidhaa? Meemfis jedhama jechuudha. Kana qabataniitu. Hambaawwan seenaa Misir durii keessatti piraamiidoonni bakka olaanoo qabu jedha. Hambaawwan seenaa bara mootummaa Misir durii hojjetaman keessaa piraamiidiin bakka guddaa qaba jechuudha. Dhugaadha. Piraamiidiin amma ammaatti illee turistiiwwan hedduun deemanii daawwachaa jiru jechuudha piraamiidii. Kanaafuu gaaffii 4ffaan dhugaadha jechuudha. 1ffaan soba, 2ffaan dhugaa, 3ffaan dhugaa, 4ffaan dhugaadha jechuudha. Yoo dogoggorri jiraate immoo koomentii irra naaf kaa'a. Gaaffii
tokko hanga 5 jiran immoo maal irratti hundaa'a? Ajaja lammaffaan jechuudha gaaffilee armaan gadiitti dhiyaatan dubbisuun deebii sirrii kenni kan jedhudha jechuudha. Kuni deebii sirrii ta'e kenninaa jechuudha. Gaaffilee tokko hanga 5 jiran kanaaf. Tokkoffaa qarooma barreeffama misir durii maal jedhamu beekama? Qaroomni barreeffama misir durii maal jedhamuun beekama? Haayirooglaafiksii jedhama jechuudha. Haayirooglaafiksiin kanaadha jechuudha jedhee sila isinitti agarsiiseen ture. Gaaffii lammaffaatti adeebaru. Barreeffamni misir durii meeshaa bakka duwwaa jedhamu irratti barreeffamaa ture jedha. Barreeffamni misir durii meeshaa maal jedhamu irratti barreeffamaa ture? Paapirus meeshaa jedhamu irratti barreeffamaa ture jechuudha. Barreeffamni misir durii maal jedhama maqaan isaa? Haayirooglaafiksii jedhama. Meeshaan irratti barreeffamaa ture immoo maal jedhama jechuudha? Paapirus jedhama jechuudha. Gaaffii sadaffaatti adeebaru. Qaroomni misir durii sababa sulula Naayil irratti dagaaguu danda'eef maali? Gaaffii kana yeroo isin gaafatu maal jechuu barbaadeeti? Karaa biraatiin lagni Naayil qarooma misir duriitiif maal gumaachee? Faayidaan laga Naayil maalii jechuu barbaadeeti jechuudha. Gaaffii baay'ee ajaa'iba ta'ee fi gaaffii baay'ee barbaachisaa ta'edha gaaffiin kun. Akkasii qaroomni misir durii bara qarooma isaanii keessatti laga Naayil irraa maali akka isaan argatan isin gaafata jechuudha. Ishii haasaa dhiibnee gara deebii keenyaatti ta'u. Tokko bishaan gahaa argatu. Maalirraa? Laga Naayil irraa. Sulula laga Naayil irraa maal argatu jechuudha? Bishaan gahaa argatu. Biyyi misir durii jechuudha baay'ee gogaa ture, lafa onaa ture isiniin jedheera. Kanaafuu bishaan eessarraa argatu jechuudha? Bishaan gahaa laga Naayil irraa argatu jechuudha. Tokko kun. Lammaffaa lafa gabbataa qonnaaf ta'u sulula laga Naayil keessaa argatu. Lafi gabbataan qonnaaf ta'u uummanni misir durii eessarraa argatu? Laga Naayil keessaa argatu yookaan sulula laga Naayil keessaa argatu jechuudha. Sadaffaa faayidaan sulula laga Naayil misiriif qabu maalidha? Geejjibaaf mijata jechuudha. Geejjiba garaagaraa yookaan bidiruudhaan, dooniidhaan irra deemuudhaaf bidiruu garaagaraatiin Naayil gala horii irraa ka'anii Naayil gala gadi deemuuf illee maaliin deemu jechuudha? Bidiruudhaan deemu jechuudha. Baay'ee kan namatti toludha jechuudha. Kanaafuu qaroomni misir durii sababa sulula Naayil irratti dagaaguuf danda'eef maalidha? Tokko bishaan gahaa waan jiruuf. Lammaffaa lafa gabbataa ta'e waan qabuuf. Sadaffaa geejjibaaf illee waan mijateefidha jechuudha gaaffii sadaffaan. Gaaffii afuraffaa mootummaan misir gara oliif gadi turan yoom walitti makaman jedha. Deebisaa dafaati. Mootummaan Misirii fi mootummaan Misir gara oliif gadi bara meeqa walitti dabalamanii? Bara 3100 dhaloota Kiristoosiin duradha jechuudha. Deebisaa 3100 Dhaakaadaa jettanii keessu jechuudha. Dhaakaadaa jechuun dhaloota Kiristoosiin dura bara 3100 ituu Yesuus Kiristoosiin dhalateen waggaa 3100 dura jechuudha. Jechuun waggaa 3100 dhaloota Kiristoosiin dura jechuun waggoota 5100 arraati jechuudha. Waggoota 5126 arraati jechuudha. Amma dhaloota Kiristoosiin dura amma jechuudha booda waggaa meeqarraa irraa jechuudha 2026 irraa yeroo kana lachuu yeroo walitti daatan mootummaan Misir durii erga walitti daamee waggaa 5126 akka inni guute agarsiisa jechuudha. Garuu kitaabni keessan kan isin gaafate mootummaan Misir gara oliif gadii yoom walitti makaman waan jedhuuf 3100 dhaloota Kiristoosiin duraa jedhaa deebisaa jechuudha. Ishii mootiin walitti dabale immoo eenyudha? Mootiin Misir gara olii jiran weeraruudhaan walitti dabale mootii Meenaas jedhamudha jechuudha. Kanallee qabadhaa jechuudha. Meenaas Misir gara olii weeraree yuunifaayi godhe yookaan walitti dabalee jechuudha. Gaaffii shanaffaatti dabarreerraa bu'aawwan qaroomaan Misir durii keessaa 5 tarreessi jedha. Gaaffiin kun maal jedhaa? Bu'aawwan qaroomaan Misir durii keessaa 5 tarreessi jedha. Misir durii addunyaa kanaaf yookaan addunyaa irraatiif bu'aa isaan buusan yookaan faayidaan qarooma Misir durii nu har'aaf maal fayyadee? Maal nu fayyadaa jira Misir durii qaroomuun kan jedhu 5 barreessi jedha. Tokkoffaa mee piraamidii 4. Piraamidii jechuun mana awwaala moototaaf oola jenneerraa inni maaliif nu fayyade jechuudha. Gamoowwan garaagaraa yeroo ijaaraman yookaan dizaayin ta'anii
wanta sana ilaaluun illee ni ijaaramu jechuudha. Maaliif akkaataan isaan ittiin ijaaran sana fayyadamuudhaan illee gamoon garaagaraa ijaaramanii jiraachuu danda'u jechuudha. Sababa kanaaf faayidaa qaba jechuudha. Kana piraamiidii jedhaa qabadha. Lammaffaa barreeffama jechuudha. Sirni barreeffamaa addunyaa kana irratti illee akka dagaagu gargaaranii jiru jechuudha. Faayidaa qarooman Misir keessaa inni lammaffaan maalidha? Sirni barreeffamaa akka dagaaguuf taasisanii jiru jechuudha. Sirni barreeffama isaaniis hieroglyphics jedhama. Meeshaa paapirus jedhamu irratti barreeffamee jechuudha. Inni sadaffaan immoo faayidaa yookaan qaroomni Misir durii faayidaan nuuf qabu maalidha? Yaala fayyaati jechuudha. Yaala fayyaa garaagaraa qorichoota garaagaraa fayyadamaa turan jechuudha. Qorichoonni kunneen illee hanga har'aatti iyyuu nu fayyadaa jiru jechuudha. Qorichoota garaagaraa qarooman kanarraa argaman hedduutu jiru jechuudha. Inni afuraffaan herrega fa'aadha jechuudha. Wantoota garaagaraa herreguu falaasafuudhaan illee uummanni Misir durii isaan gurguddoodha jechuudha. 5 sirna urjii fi sirna biiftuu ilaaluu jechuudha. Maal gochaa turan jechuudha Misir durii akkuma uummata Oromoo durii urjii ilaalu jechuudha. Urjii ilaalanii maal kaan jechuudha? Kalaandira kaan jechuudha. Kalaandira mataa isaanii illee qabu jechuudha uummanni Misir durii. Urjii ilaalanii dhahaa ilaalanii kalaandira uumaniiru jechuudha. Kun maalidha jechuudha? Faayidaa isaaniiti jechuudha. Kun qaroomman Afrikaa keessaa qarooma isa jalqabaa fi isa guddaa kan ta'edha jechuudha. Waa'ee mootummaa Misir durii kanumaan xumurraa jechuudha. Kan itti aanee jiru maalidha? 5 qarooma Meeroo'ee duriiti jechuudha. Qarooma Afrikaa keessaa inni jalqabaa maal jenne jechuudha? Qarooma Misir durii jenneerra. Isa xumurreerraa jechuudha. Kan itti aanee jiru 5 qarooma Meeroo'ee durii kan jedhu haa ilaalu. Uummanni Meeroo'ee bara 1000 dhaloota Kiristoosiin dura hanga bara 730 dhaloota Kiristoosiin dura naannoo Nuubiyaa durii keessatti hundeeffame jechuudha. Uummanni Meeroo'ee jechuudha eessatti hundeeffame? Naannoo Nuubiyaa durii keessatti kan hundeeffamedha jechuudha. Mootummaan Meeroo'ee maqaa Kuush jedhamuun bulchaa akka ture ragaaleen ni ibsu jechuudha. Maqaan Meeroo'ee kun jechuudha maal jedhamee beekama ture jechuudha? Kuush jedhameellee ni beekama ture jechuudha. Hayyee naaf galchaa mootummaa Meeroo'ee duriituun ilaaliin fuula dura 5 qarooma Nuubiyaa duriitu waan hafuuf isatti deebinee haa ilaalu. Dhiifama naaf godha. Akkas jedha mootummaa Nuubiyaa yookaan Kuush. Mootummaan Nuubiyaa durii maqaa maal jedhamuun beekama jechuudha? Kuush jedhamuun beekama jechuudha. Mootummaan Nuubiyaa kaaba baha Afrikaa naannoo Sudaan ammaatti hundaa'e. Mootummaan Nuubiyaa eessatti hundaa'e jechuudha? Kaaba baha Afrikaa kan taate naannoo Sudaan ammaatti hundaa'e jechuudha. Nuubiyaan eessatti argama? Sudaan ammaarraa keessatti argama jechuudha. Mootummaan Nuubiyaa moggaasa maqaa Misirotaatiin Kuush jedhamuun kan beekamudha. Uummanni Misir durii maal jedhamanii waamaa turan jechuudha? Nuubiyaa Kuush jedhanii waamaa turanii jechuudha. Uummattoota mootummaa Misiriin gara kibbaa jiran hundaaf maqaa kennamedha jechuudha. Kuush jechuun immoo maal jechuudha? Uummattoota Misiriin gara kibbaatti argaman jechuun biyyoota Misiriin gara kibbaatti argamaniif Kuush jedhamanii akka isaan jedhamanii waamaman maqaan kennamedha jechuudha. Eenyuudhaan kenname? Misiriin kenname jechuudha. Uummattoota akka Eertiraa, Itoophiyaa, Tigiraay, Somaaliyaa, Sudaanarraa fa'aa keessatti Nuubiyaa jedhanii waamaa turan jechuudha. Maaliif kallattii kibbaadhaan Misirirraa waan argamaniif jechuudha. Naannoo bara 2000 dhaloota Kiristoosiin dura wiirtuu Kaarmaa jedhamutti mootummaan Nuubiyaa qindoomina qabu ijaaramee ture jechuudha. Mootummaan Nuubiyaa qindoomina qabu eessatti ijaarame jechuudha? Dhaloota Kiristoosiin dura bakka Kaarmaa jedhamutti ijaaramee ture jechuudha. Haalli teessuma lafa mootummaa Nuubiyaa wal fakkaataa miti. Haalli teessuma lafa Nuubiyaa maalidha jechuudha? Adda addaadha, wal fakkaataa miti jechuudha. Baay'ee garaagarummaa kan qabudha jechuudha. Naannoo bal'aan gammoojjii yoo ta'u horsiisa beelladaaf kan ooludha jechuudha. Harki tokko gammoojjiidha, harki tokko immoo baddaadha jechuudha. Harki tokko horsiisa beelladaa ni oola jechuudha. Mootummaa Nuubiyaa durii keessatti. Gama biraan naannoon gaara Nuubiyaa jedhamee kan beekamus ni jira jechuudha. Dhiifama innis naannoo gammoojjii Nuubiyaa jedhamuun beekama jechuudha. Kam gammoojjiin horsiisa beelladaaf oolu jechuudha. Gama biraan naannoon gaara Nuubiyaa jedhamee beekamullee jira jechuudha. Gaarrillee jira jechuudha. Kanaafuu Nuubiyaan durii maalidha? Gammoojjii Nuubiyaa jedhamteellee
haalli teessuma ishee illee kan jedhamu jira. Gaarri Nuubiyaa kan jedhamu illee jira. Kana jechuun teessumni lafa isheetii adda adda akka ta'e ni agarsiisa jechuudha. Gama biraatiin naannoon gaara Nuubiyaa jedhamuunis ni jira jenneerra jechuudha. Naannoon kun immoo rooba gahaa kan qabudha jechuudha. Faallaa isa sanaa gammoojjiin Nuubiyaa ho'aan argama hiree. Faallaa isaa immoo gaarri Nuubiyaa maal qaba jechuudha? Rooba gahaa qaba jechuudha. Dabalataan albuuda akka warqii baay'inaan iddoo itti argamudha jechuudha. Albuudonni garaagaraa kanneen akka warqii illee naannoo gaara Nuubiyaa jedhamutti ni argamu jechuudha. Kanaaf immoo naannoo sulula laga Naayil yoo ta'u biyyee gabbataa fi bishaan gahaa kan qabudha jechuudha. Biyyeen gabbataan uumamaan badhaadhe kunis hojii qonnaaf baay'ee mijataadha. Biyyeen gabbataan kun maalidha? Hojii qonnaa akka isaan gaggeeffataniif illee baay'ee mijataadha jechuudha. Kanaaf uummanni Nuubiyaa oomishaalee qonnaa adda addaa oomishuun diinagdee isaanii cimsataa turanidha jechuudha. Uummanni kunneen mootummaa ijaaruu qofa osoo hin taane diinagdee mootummichaa cimsuudhaa fi qonna keessatti hirmaachaa turanii jechuudha. Uummanni Nuubiyaa qonna qofa osoo hin taane hojii daldalaa irrattis hirmaataa turani. Qonna qofa qotoo osoo hin taane daldalaallee ni daldalu turanii jechuudha. Daldaltoonni Nuubiyaa daldala irraa bobba'an daldaltoonni Nuubiyaa hojii daldalaa irratti bobba'an meeshaalee akka ilkaan arbaa, warqii, baallee guchii fi biyyoota hedduutti daldalaa turan jechuudha. Daldaltoonni Nuubiyaa maal fa'aa daldalaa turan jechuudha? Ilkaan arbaallee daldalaa turan jechuudha. Dabalataan immoo warqeellee qabu waan ta'eef warqii, baallee guchiin illee baalleen ishee hin gurgurama jechuudha. Isallee daldalaa turaniiru jechuudha. Uummanni Nuubiyaa durii jechuudha. Hayyee akkas jedha. Meeshaalee biroos gara Misrii fi hanga Galaana Diimaa fi naannoo isaatti deemuun daldala daandii yookaan karaa dheeraa keessatti hirmaataa turaniiru. Yeroo baallee guchii, ilkaan arbaa, warqee fa'aa daldalan kana jechuudha. Amma Misiritti illee hanga Galaana Diimaa fa'aatti illee deemanii maal gochaa turan jechuudha? Gurguraa turaniiru jechuudha. Keessattuu hariiroo Nuubiyaan mootummaa Misir durii isa jalqabaa yookaan Old Dynasty wajjin qabdu gara walitti dhufeenya siyaas-dinagdeetti guddachuu danda'eera. Mootummaa Misir isa jalqabaa yookaan isa durii warra durii keessaa isa jalqabaa jechuudha. Old Dynasty kan jedhamu afaan Ingiliffaanii isaa wajjin maal ta'an jechuudha? Hariiroo cimaa qabaachaa turan jechuudha. Eenyuun? Nuubiyaan. Hariiroo isaanii kanas maalitti guddatee akka guddatu danda'eera jechuudha? Hariiroo siyaas-dinagdeetti guddate jechuudha. Nuubiyaa fi Misir durii isheen jalqabaa yookaan Old Dynasty jechuudha. Lolan qaban hariiroo yookaan dippiloomaasiidhaan waliin bulaa turanii jechuudha. Sababoota hariiroo gaarii kanaan Nuubiyaan qaroomman Misir durii ofitti fudhachuun kan mataa isaanii waliin walitti makuun qaroomman hedduu dagaagsaniiru. Yeroo hariiroo siyaas-dinagdee kanaan walitti makaman maal godhan jechuudha? Qaroomman Misir durii hedduu fudhatan jechuudha. Fudhatan jechuun akkaataa isaan ittiin wanta tokko hojjetan isaanillee aadaa isaanii wajjin walitti dabaluudhaan dagaagsanii jechuudha. Qaroomman Nuubiyaa Misir durii irraa argatan keessaa muraasni amma warreen Nuubiyaa Misir irraa maal argatan? Kan isaan argatan keessaa muraasni tokko amantii. Amantii mataa isaanii akka isaan qabaataniif Nuubiyaan durii Misir irraa baratan jechuudha. Sirna amantii eessarraa baratanii? Misir durii irraa baratan yookaan argatan jechuudha. Lama bulchiinsa mootummaa cimaa illee Misir irraa baratanii jechuudha. Sadii bobboca garaagaraa siidaa garaagaraa kaasuullee barataniiru jechuudha. Afur ogummaa aartii wantoota garaagaraa kalaquu diraamaa kanallee irraa baratanii jiru jechuudha. Isa qofallee miti ijaarsa piraamiidootaa fa'i jechuudha. Uummanni Nuubiyaa kun illee piraamiidoota garaagaraa ijaaraniiru jechuudha. Uummanni Nuubiyaa kun eessatti ijaaran jechuudha? Piraamiidoota kana Sudaan Arraa keessatti ijaaran jechuudha. Kanaafuu Sudaan Arraa keessallee piraamiidiin ni jira jechuudha. Piraamiidii hedduutu jira garuu akka kan piraamiidiin Misir Arraa yookaan Ijipti Arraa beekamaa miti jechuudha. Piraamiidoota sanas uummata Nuubiyaatu ijaaree jechuudha. Uummata Misir irraa aadaa sana fudhatanii jechuudha. Nuubiyaan qaroomman Misir irraa fudhatan kanis aadaa isaanii waliin walitti makamuun itti fayyadamaa turaniiru. Aadaa isaanii waliin qarooma Misir irraa fudhatan sana walitti dabalanii fudhatanii itti fayyadamaa turaniiru jechuudha. Kana fakkii kana ilaalu fakkii 5.2 ijaarsa adda addaa fi bobboca Nuubiyaa durii ilaa argitanii bobboca isaan bobbocaa turanidha kuni jechuudha. Kuni ilaa argaa jirtu jedhee yaada kun bobboca isaaniiti jechuudha. Eessarraa baranii
Misirrirraa baran jechuudha. Wantoota garaagaraa ijaaraa turan jechuudha. Kunillee bobboca isaan dur ijaaranidha jechuudha. Kanarraa maal hubattu? Manni kun mana xiqqaa hin seenaa. Kana waggoota hedduudhaaf waggoota 3,000 oliif manni akkasitti taa'e yeroo sanattiyyuu mana baay'ee cimaa ture jechuudha. Kanarraan hubachuu dandeessu. Hayyee itti fufnee jirra. Mootummaan Misir bara 1500 dhaloota Kiristoosiin dura Nuubiyaa weeraruun qabatee jira jechuudha. Wal kaadan jechuudha. Wal gananii yeroo kana mootummaan Misir maal godhe jechuudha? Nuubiyaa weeraree jechuudha. Baay'ee waan nama gaddisiisudha. Ituma walii wajjin jiraatanii Misir irra galagalanii shiraanii Nuubiyaa qabatanii jechuudha. Waggoota mootummaan Nuubiyaa Misir jalatti kufuun naannoo waggoota 400f kutaa bulchiinsa Misir ta'uuf dirqame jechuudha. Mootummaan Nuubiyaa maal godhe jechuudha. Kanaafuu weerara Misir irraa dandamachuu waan hin dandeenyeef waggoota 400f mootummaa Misir jalatti bulaa ture jechuudha. Mootummaan Nuubiyaa durii. Haa ta'u malee naannoo bara 1100 dhaloota Kiristoosiin dura mootummaa Misir laafaa waan deemeef Nuubiyaan dhiibbaa kana jalaa ba'uu dandeera jechuudha. Kan Misir Nuubiyaa qabatte bara 1500 dheere waggoota 400f immoo bulchan jechuun amma 1100 jechuudha. 1100 keessa immoo mootummaan Misir laafaa waan deemeef biyyoota garaagaraatiin irratti weerarri waan banameef mootummaan Nuubiyaa maal godhe jechuudha? Isaan jalaa ba'uu danda'e jechuudha. Haaluma kanaan bara 750 dhaloota Kiristoosiin dura immoo Nuubiyaan Misir of jala galchuu danda'e. Of jala galchuun bulchuu jalqabe jechuudha. Waggoota meeqa booda? Waggoota 350 booda jechuun dhaloota Kiristoosiin dura bara 1100 jalaa baaniire waggoota 350 booda jechuun bara 1750tti Nuubiyaan immoo faallaa saana yookaan haaloo isaanii Misir durii irratti ba'anii bulchuu jalqaban jechuudha. Mootonni Nuubiyaa Misiriin qabatan bulchiinsa sanyii mootii 25ffaa jedhamuun kan beekamudha jechuudha. Booda irra bara Asiriyaanonni Misir weeraran uummanni Nuubiyaa Misir gadi lakkisanii ba'uuf dirqaman. Uummanni Asiriyaanotaa jechuudha. Akkuma sila ilaalle Misir qabataniiru yeroo sana maal godhan jechuudha. Nuubiyaan durii immoo Misir kana gadi lakkisuuf dirqamanii jechuudha. Uummanni Nuubiyaa fi Meeroo'ee tokko ta'uu isaanii ragaan gahaa jiraachuu baatus yeroo kanatti gara kibbaatti kan deebi'an uummattoonni lameen Nuubiyaa fi Meeroo'ee maqaan eeramanidha jechuudha. Haala kanaan uummanni Nuubiyaa wiirtuu isaanii gara giddugaleessa Riippaabilikii Sudaan ammaatti jijjiirratan jechuudha. Misir irraa erga baqatanii booda erga Asiriyaanonni Misir qabatanii uummanni Nuubiyaa immoo wiirtuu isaanii gara Riippaabilika Sudaan ammaatti deeffatanii jechuudha. Uummanni Meeroo'ee garuu daran gara kibbaatti fagaachuun magaalaa Meeroo'ee hundeessan. Uummanni Nuubiyaa fi Meeroo'ee illee gargar ba'an jechuudha. Gargar ba'anii gara kibbaatti deemuun Meeroo'een magaalaa mataa isaanii hundeessan yookaan dhaabbata mataa isaanii hundeeffatan jechuudha. Kana booda mootummaan Nuubiyaa daangaa isaanii hanga laga Atibaaritti babal'isuun bulchiinsa isaanii cimsatee ture jechuudha. Bulchiinsa mootummaa kanas hanga dhufaatii amantii kiristaanaa fi islaamaatti mootummaa cimaa kan qabu turedha. Baay'ee galatoomaa. Barumsa keenyarraa kanumaan goolabnaa. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Thanks for watching. Subscribe, like, share, comment Daandii Academy. Chaanaalii keessan Daandii Academy subscribe, like, share, comment godhaa isiniin jedha. Guddaa galatoomaa. Yeroo itti aanu paartii lammaffaa Gilgaala 5.2, Gilgaala 5.3, Gilgaala boqonnaa 5 fi qarooma Meeroo'ee durii kan jedhu waliin ilaalla. Agarsiistuu nagaan naaf tura. Galatoomaa.